Jaal Faadiloo malee isii xiqqeessuuf miti, wallaahi la'asii. Garuu isiin ajandaa na godhatti jee yaanneen. Because isiin muka Faransaa, sibiila Faransaa ka faranjiin deemtee daawwattee daawwattu fakkaatti Nasraan, kofoon irraan bareeddu jettee kana qoosaa turte. Guyyaa tokko gabbee irraa dubbadhee, yaa Oromoo. Na jaalatti, walit dhiyaannaaf qoosaa natti gooti jeetii wallaahi calliseera. Afaan na jijjiirtan malee, afaan na butan malee, sokkeessa Sumayyaa, wallahi. Afaan na butan malee ani seriousuma gaafadhe mucaa kana, wallaahi. Maaliif ana qarabbii ammas dhugaarraan deebi'u, wallaahi qaadhimaa qabaa. Maaliif isii tana meediyaa irratti bakka akkasitti muudii itti qabachuu saniitu naan ta'e, rabbiin kaaffii kana naa galchu. Ani obboleessa kiyya irrattuu dhugaan hin mura. Haadha Faatee namni jaalata follow ni godha. Akka hundatti ni kabaja. Akka hundattuu jala deema Oromooni. Ani namni isiin irra xiqqaa, namni isiin geenye hundi maaliif yeroo hunda karaan dabree bira kuta? Wallaahi saniin natti dhaga'e malee na hubachuu dhabdee haati Faatee. Na hubachuu dhabdee na deddeebinaaniin xiqqoo aare malee ani kalee ani jibbaa isiin qabu nin jaaladha, nin kabaja, hiree gaarii hawwaa fi ani miira keessa galeetiin dubbadhe malee haadha Faatee eenyurraan jaaladha, eenyurraa akkaan kabajus beeka. Nama biraa immoo akka kophee shintibeetaatti hin kaayyadha. Amma namoonni isitti maxxananii isiidhaan mataa wal qabu jirtu hedduu jira haati Faatee. Sii galee? So nuti haati Faatee amma yoo akkana dhuftee namni dura naa lolu isii, namni dura naa dubbatu illee isii. Ani isiitu jarjaree na mufatee irra deddeebi'ee dubbattee viidiyoo garaagaraa na dhufnaan kalee dubbadhe malee sodaa namaatiifis miti. Isinii galee? Jibbaa isiitiifis miti. Intala warasii komaandoo ta kabajaallee qabdu, ta faarfamtullee, ta faarfamullee martu, garuu bakka isii madaaltu akkanaa dhaabbattuun fadha. Rabbiin hiree isii si haa tolchula. Antan abbaan fedhe jibbuus numaan jaa, nama isii madaalu rabbi haa kennuuf. Nama TikTokiin itti naggadu osoo hin taane, nama follown isii naggadu osoo hin taane, nama likeiin isii barbaadu osoo hin taane, nama bultiif isii barbaadu rabbiin haa kennuuf. Wallaahi billaan kanatti hin du'aa godhaaf. Isin loltullee numaan jaa, aartullee numaan jaa. Kunoo. Hanga yoomiiti isii followdhaan naggadan, hanga yoomii likeiidhaan barbaadan, haga yoomii audience irratti horatan, haga yoomii isiidhaan namni famousa tahee irraanfatame hundi isiidhaan haareetti haaree tahee jijjiirama? Isinii galee? Ani haadha Faateen hin jaaladhallee, hin kabajaa. Dhugumaan gaafadhee dubbiin ni jijjiiramte, ani naafis hin qabu. Wallaahi ani nama heerumee, nama dhalee, nama ilmoo qabu, nama ammaafillee heerumuudhaaf yeroo hin qabneen, hangaan family kiyya biyya sanirraa baasee bira fiduu ilmoollee jaarsallee heerumuun fadhu, ilmoolee ta biraa dhaluullee hin fadhu. Ani ilmoo isiniin qabaa. Isinii galee? Ani kaayyoon kiyya kana, namni yoo wayirra dhaabbate malee waan godhu. Isinii galee? Sila dilaan olii gad deemu kana qaataan heerume. Ani heerumeetiin jaarsi kiyyaa wal didee bahee, ani ilmoon qabaa, haadhaan qabaa, abbaan qabaa, obboleeyyaniin qabaa. Ani biyya san keessaa family kiyya eegaan if bira fide booda namaan fadhe laalladhee heeruma jeetiin mataa ol qabee taa'u jira malee miidiyaa immoo enjoyin irra godhaa jira. Yaa Oromooti, wallahi. So ani if dhaaduufillee kana jechuutti hin jiru. Haadha Faatee, rabbi hiree si haa tolchu. Ati aartullee, ati loltullee, karri adda dheenu hin jiru. Ani si jaalala malee jibbaa ta'e hin qabu. Ani onnumarraan gaafadhe. Miira keessa galeen gaafadhe, garuu gaawri miidiyaa afaan nama jijjiiraa wal afaan nu kaayanii si qofaafin deebisaa sana deebisa. Nama biraa ammoo irraan deemallee, arraba yoo fedhanillee niin arrabsa. Arraba yoo fedhanillee akka bishaanitti arrabsa. Garuu ani warra sii koomaandoodha haadha Faatee osoo hin taane, namoota gurguddaa kabajaa naa qabuu fi kaniin kabajaa qabuuf, lafattis kan wal beeknu jira, biyya keessaa fi biyya alaattis warra hiriiroo hojii qabnu jira. Yoon irra jechoota safuu cabsu meeqa fayyadame, haati Faatee nama muffachuu osoo hin taane uummata sii koomaandootti natti muffata. Uummanni sii koomaandootii fi uummanni keenya Harargee akkana wal keessa jiran, wal jaalatan, wal kabajan, waliin nyaatan, waliin dhugan, waliin lolan, kana hundan hin beekaan. Isinii galee? Ani miidiyaa hawaasaafin irra dhufe malee dantaa dhuunfaa irra hin dhufne. Garuu namni hoggoli dhufe nama wajjin numa haasawan, afaanii nama dubbataaf namni dubbataa numaan dubbadhaa. Kanaafi wallaahi la'aziim, wabillaahi kariim, haadha Faatti TikTokiin hin naggatisin, har'allee borullee. Haadha Faatee, booni, ati mangistiidha. Nama hundarraa booni, iftahi jiraadhu, hiree ta'e barbaadde bareedduti biyya baqaa jirta. Namnis carraa sitti cufuudhaaf waa hunda sirratti hin laaqin. Tap tapii fi leenca ammaa si argatan, ati leenca teetiifu. Ani immoo mucaa keenya sanillee deebisaa silaan hin deebisaaf. Wani hin deebisaan deebisneef abbaa isaatiin beeka. Haadha isaatiin beeka. Obboleettii isaatiin beeka. Abbaan isaa kan qubaa afaan kan naman ciniinne. Inni kun ilmoo hangafaati. Hangafni gowwaa jette Oromoon duraanuu. Ilmoon hangafaa gowwaa ayiliin qabdu jaan sii galee. Inni waan hangafa ta'eef sammuu keessaa keessa akka humaan jirre argarree jirra. Duraanillee anumaan beeka, Rabbiin kanan na ajjeesu. Sii galee, hangafni gowwaadha, gowwummaa isaatiif gabbee yoo afaanii waan fedhellee udaane, ani manguddoo ganda keenyaa aarsuun fadhu. Haadha ganda kiyyaa aarsuun fadhu. Obboleettii ganda kiyyaa aarsuun fadhu. Abbaa kiyyaa fi abbaa isaallee aarsuu hin barbaadu. Sinii galee. Kanaaf isaaf deebisaan uman deebisu asii asii yoo naqala. Yoo nama isaan kee gadhadhawadhee waa je'e, warra biyyaan natti aarala. Warra keenya, warra Gursum. Gursumiin natti aara. Ummata kiyya kan irraa dhaladhee fi kana dhale. Kaniin keessa dhaladhe. Kanaafi ani isaaf deebisaan deebisu. Gowwaadha. Hangafa. Hangafni gowwaadha. Amma silaasaa biraan jiruun. Biddeena gubate ka fuula gaanjaa faayoon jeen hanganumaan jaan. Kana obboleeyyoon mana keessa walumaan jaan isinii gale. Amma isa yoo loluu ni fedhe, deem, qooshaa baha hammaatti. Gaanja biddeena qooshaan bahin agartee, biddeena qibaabara gubate akkanuma afaan jaan, kun arraba mana keessaati isinii gale. Kanumaan jaan malee biraan jiruun isaallee. So kanaaf akkasii faamilii kiyya, akkasii haasawa guddaan beektaa gaarii miti. Dubbiin guddinaa qoriin guuttu. Akkasii haadha Faatiin intala warra sii koomaandoo la. Obboleeyyan kee qaqqaalii, manguddoo warra sii koomaandoo gurguddoo haawwan babbareedaa saniif jecha si kabajaa, duraanillee walitti dhiyaanne. Gaafati immoo sibiila Faransaa jettullee hiriyyaa sii waan hin ta'eef natti qoosti jeetiin gabbeen dubbatiini. Amma yooti aara qabaattellee, anis waan hin jeejee jiraattillee, waan jette jettee jirta. Ani akkaan sitti naaree ni beeki. Sitti aaruu akkaan hin dandeenye beeku. Siif osoo hin taane, ummata warra sii koomaandoo kana biyya Ameerikaa fi biyya Awurooppaa fi biyya keessaa fi biyya tanallee harkaa fi afaan wajjin nyaachaa jirra nuti. Musst du nicht arbeiten? 13? Schon nach 13 Uhr. 13 und wie viel? Nur 13? Hä? Nur 13? 14 ich bin heute. Ach so, um 14 Uhr. Ja. Jetzt nur 13 und wie viel? Ja, es ist 13 Uhr. 1:05. Deema. Ani deema. Tokkichaan qurxummii bita. Gaafa ani haasa'u akka nama gaalli dhaleefiitti gammadan, akka nama siila gaalaa dhuguudhaa deemutti gorora kana cobsiisan. Miidiyaa kanarratti yeroo haasa'u kiyya dhagayan. Gororri kiyya cobsiisaadha isaaniif. Cobsiisaa qurxummii, cobsiisaa onnee, cobsiisaa gaal maali, makiinaa sinii galee. Kanaafi ani, by the way, namoota garii garii, warra dhiiraas warra dhalaatees, biddeena gaanjaa warra kafuulli isaatillee biddeena qibaabaarra gubate fakkaatu. Kafuulli isaa qulxa qabu akka qooshaan bayinitti, an namoota akkasiitti faa wajjin hin dubbadhu. Because ani nama faamilii gaarii irraa dhalate, nama ganda gaarii keessa dhalate, nama ganda kabajaa qabu irraa dhufe waan ta'eef, aniif jala gaddeebi'ee akka harree raroo ofirra nyaattu, aniif jala gaddeebi'ee raroo ofirratti nyaadhu ani. Garuu akka nama tokkootti biddeena gubate, qooshaan bayin, qooshaa qulxa qabdu kan fuulli namaa fakkaatu hundi yeroo gabbee udu'aanu afaaniin silaalii ittiin himaani. Garuu namoota qaqqaalii fi gaariin irraa dhaladhee fi kan hin keessa dhaladhee fi kan nama fuulli qulxa fakkaatu dhale san hundaan beekaan. Wallaahi harka isaa siyyaaree wajjin nyaadhee, abbaallee, haadhallee, obboleettiillee, kanaaf hin dubbadhu ani. Isinii galee, nama biraa hanga afaan na beekutti fixadheetiin jira. Deebisaa sila deebisaa taatu guutuu fixadheetiin jira. Namni biraa gabbee haa dubbatu. Kan nama biraa irratti haasa'uu danda'a malee, amma kan my brother is brother is boroo kana, my brother is kana, my father dhaaf hin dhaba kana la. My father, my mother dhaaf hin dhiisa. Wallahi tan my brotheriidha. Respect my tan my brotherii, respect my fatherii fi my sisteriitiif hin dhiisa. Wallahi laazim saniif hin dhiisa. Tan biraa nadhoot biraa akkattiin itti shuqulala. Akkattiin itti shuqulala. Akkatti. Ittiin shuqula. Taa'een itti guuraa kun sagaleen eeggachuu jira. Hasaawa haaraan eeggachuu jira. Wallahi sagalee haaraan eeggachaa jira tan namoota biraa. Ta obboleessa kiyyaa silaa dachiin tun 12 taateen tuqula. Obboleessa maal godhe? Obboleessa kiyya dubbachuu qaba. Yeroo booyanii akka nama gartee miti, akka nama jiruu addunyaarraa tasfaa muratee, jiruu akiraallee azaaba deemuu malee gara biraarraa tasfaa hin qabnetti mataa ifidhanii hogguu hii jaan hamilee nama sanii eeguudhaaf afaan hin gabbee dubbachuu malee akkam ta'a? Gara laafaadha, mucaan xiqqaadha. Garaan jabaatu, umriin isaa ganaa waggaa 20 fi wayi. Ilmoo daa'imaa garaan laaffate haguutti booyanii, itti booyanii, itti booyan, nurraa gabbayi, waa jayi, nurraa gabbayi, itti cabsi, nurraa itti dubbadhu, nurraa dubbadhu gujaan lubbuun rakkattee akka dubbataniin beekaa bara. Wallaahi lubbuun asit dhuftee fi akka dubbatu. Ani garuu ani wanti na boonsu jireenya kiyyatti, wanti yeroo hunda ammataatti ol qabadhu, wanti yeroo hunda mooraalii itti qabu, abbaa fedheen gabbee akkaan boochisu ani. Jechi tokkichaan inni ani jedhu akka nama dhibboo boochisu ani. Kanaan na boonsa yeroo hunda. Jecha tokko jee addunyaa tana guutuu walitti qabee boochisaan. Kana kan na boonsu. Ganaan dhiiga isin boocisa. Wallaahi la'aziim ayutuuxanii ammas waan ittiin qaanfanne malee wayin ja'ani, waan jiru malee waan sobaa takka wayin ja'a. Doktora. Bulloo. Waan jiraa malee waan biraa takka hin ja'uusi. Gooba baaseetiin dubbadha. Mooraalii wajjin dubbadha. An takkittiin dubbadheen nama meeqa boochisa. Waan an takkitti godheen akka nama Quraana haffazuutti halkanii fi guyyaa torban takkaa fi lamarra deddeebisee akka isaan irraa dubbatan beekaan. Akka itti amannaan humna maleen tuqu ammas. Bakka. Ka gabbayee nu dubbadhu jedhanii mucaa gurubbii keessa geessanii halkan guutuu akkasitti dhiiga dhaaban, gabbayee dubbadhu Nasratti, Nasra gabbayee dubbadhu, Nasraa naa ustu jedhaniin, sharmuuxota biligaa ajaa. Warra rifeensa isaaniitu ofirraa hin cirin, kawwar bobaa teessaniitu deemaa jiradha. Hanga fuulaa qofa dhiqattanii filterii ofirra keessanii asii waf waf wanni keessan godhanina, kawwar keessan kan bobaa jala deema. Haasaa kiyya gurgurachaan olinaa deema. Qurxummii jijjiirachaa olinaa jecha kiyya deema, akka namaatti ejaajjadhaa miilaan mee bakka mee humna gatii humna teessanii san baasaa, achi booda dubbadha. Gatii humnaan kafalle, gatii Rabbiin humna teessan isinii kenne san itti nyaattanii osoo addunyaan jirtanii rirma nyaachisu jirtanii. Akkamitti namni humna fi rirma nyaachisaa boo osoo addunyaa irra jiru? Akkamitti sadaqaa taftaa jijjiirrattee namni jiraatu akkamitti naa hojii dubbataa oo'an? Sadaqaa toftaa jijjiirrattee hin jiraachaa kanatti dubbachuun, never ever give up. Hey. Dhugaa keetti gadi barbaadanii walla. Wallaahi. Ani I don't care, nan galchuu barani. Ani nan galchuu bar. Nan galchuu bar. Ani nan galchuu la. Nan galchuu laal. Lafa yoo na tuquu baatan naman tuqu. Dogongoraan na barbaannaan namarraan bu'u. Waan dhugaa malee waan sobaas hin dubbadhu. Nasiira. Wabii koo jirta inaaru, wallaahi enjoy godhaa jira. Wayi osoon deemee waa bitachuu qabuuti wallaahi taa'u jira, sa'a takka guutuu bakka hin deemuun qaba garuu. Oh. Bisschen Mayo würde ich mir darauf machen, ja. Muna siifin bilbilame. Nasraa, maaltu deemaa jira? Ashaa. Wallahi waan deemaa jira waa hedduudha. Waan kalee dubbadhe malee waan dubbatame hin dhageenye, saniif usee taa'u jira. Waan haaree edda dubbatame sana immoo san waan irraan dubbanneef jira. San yoon dubbadhe akka nama faamilii kiyyarraa dubbateeti. San dubbachuu hin barbaadu ani. Ilillii koo. Waan edda mucaan gabbee afaan namni hudduun udaana afaan hin udaane san dubbachuu hin barbaadu. Because nama hedduu natti aaruu jiraan. Nama hedduu natti aaruu jira. Namoota gatii hin qabneef jee namoota naaf gatii qabu mufachiisuu waan hin barbaanneef dubbachuu hin barbaadu ani. Silaa waa hedduun qaba waan hin dubbadhu. Garuu ani manguddoo biyya tiyyaa tan na duuba jirtuuf hin dubbanne, wallahi. Kana manguddoo ganda kiyyaa, manguddoo kan kabajamtu saniif hin dubbanne, because viidiyoon tun ni dheeyxi. Nama tokko jee ani ganda kiyya guutuuf itti mufachiisuu hin barbaadu. Dubbiin tun ganda kiyya na mufachiifti waan ta'eef. Hanga gandi kiyya kabajaaf jaalinaa qabu waan hin beekuuf, የማንም ልቅንቅም TikTok irraa follow barbaada, view barbaada, comment barbaadaaf afaan bantuuf jecha manguddoo fi haadholee fitti mufachiisuu hin barbaadu. Afaanii waan hamtuu jee hin ja'ullee, kana yoon keessaaniin likkii galcha malee kana miidiyaa irratti waan tokko hin ja'u. Kana jechuun akka nama ifii waajeeti. Saniifi nusa malee sodaadheetii miti, quba qabadha. Namoonni baay'ee warri na eegaa jiru jira. Akkamitti isaa deebisaan deebisne, akkamitti gabbeen dubbanne jee warri na eegu jiru hedduun akka jiru niin beeka. Garuu ani waan kanarratti ani horii miti, ani loowwanii miti. Manguddoo biyyatiyyaa fi haawwan biyyatiyyaa, obboleessaa fi obboleeytii ganda kiyyaa fi mufachiisuu hin barbaadu ani. Siif jeen dubbadhu. Ati akka nama tokkootti biddeena gubate. Fuula gaanjaa gootee yeroo akkas jettu, ani waa hedduun silaa qaba waan isin ja'u sii galee, garuu hin ja'u. Hin ja'u. Warri muddisaraa block godha. Marree marree kajuu kana. Ani bara guwaan haree dhabe haasaa hin beeku, arraballee hin beeku bara. Kaisaa waan na dabbareef ani faamiliin natti mufataa. Kabiraa barbaaduutti hin jira. Viidiyoo agartan narra share godha. Bakka gartanitti viidiyoo yoo argitan narratti share godha. Lafaa hin qaba, kitaaba kaayyadhee lafaa qaba. Osoon kitaaba hin dubbisne kaniin irraa haasa. Hoggutun dhufte tanaan jaa, hoggutun dhufte tanaan hin dabarsa, kan dubbii tan lammaffaa dhufte tanaan hin dabarsa, sadaffaa tana jee stepiin kaayyadhee taniin jiru jira. Si arrabsaa bulee barii. Hin qabu rii arraba, ani maal na arrabsaani? Ani bara arraba tokko hin qabu. An namatti dhiibee bultu bar. An takka dubbadheen bar xiqqaa guddaa eegisiisa. Isallee surrii isaa keessa waan jira gabbaasee hawaasa isa agarsiisee waan inni afaaniin diddigu. Diddigee afaaniini isa tuffatee fi warra comment qofa isa kabaje malee warri biraa hundinuu akka kophee shintibeetaatti isa laalee jira. Wallahi akka kophee shintibeetaa, keessattuu faamilii gurguddaan. Wallahi akka tuffanne la. Wallahi laazima haasawaa turre gurubbiidha. Gatii isaa hunda madaallee maraammarre. Habsee, kami? Jirtaa? Faranjiin turan kana irratti iyyuu hin dandeessu, beektaa. Mana silaa yeroo live seenu manarraa deemuu qabuun ture bar, manatti malee. Amma bakka sana taa'ee maaliif dubbadhaan? Sagalee kanarra ol kaasuu hin danda'u bar. Loluu qaba silaa. Argitanii? Hin ta'u asitti. Asii kee bakka duwwaadha. Jarjaree manarraa bee wallah. Profeesar Nasraa. Hello. Doktor Nasraa lilimee kana fiddeetuma qaxxee godhattee bara. Bakkuma dhukkubni nama jiru malee nama waraanu ani. Wallaahi. Tafkiitu kanarra. Tafkii. Bakka carraan qabu isin taane. Sagalee ol kaasee ani dubbachuu yoon dubbadhe malee suusiin qaba. Suusii na godha isin gala. Magaalaa keessaan dhufe ganamaan ba'e manarra. What the fuck?